akkuma albaate sanitti akkuma gartee albaate sanitti arraabii jedhin amma gaaganaa paarlamaa yaame abawaan sam gartee kiniina sanin fudhanne guyyaan isinitti iyyesani gaafaan isinikki jibe san kiniinan fudhanne sigale kini mataan kiyyani beeytanii disorderiidha bakka takkan taa'u sigale yaa obboleeyyan kiyya baharrinin anjeesun gaafas manaa maaniin argamale lakkii zaayiraan ka eeltiraatii jii jedhaniin sigale yoo kasau baante sin dhiifnu jedhaniin lollimma inni duraan kadhachaa loluufiin deema way maaliifiin deema jee dhufe eeltiraan dhiisuun teessumma sigale nuti tanaaf iyyine tanaaf waywaanne humniti tee bakka hin jirtu gaafa lola wayyaanee gartee si cinaa dhaabbanne lukkurraa hanga lubbutti jennee ummata sii kakaafne lolli ati moo hattu ganaa ka wayyaanee qofa irraa dhumate lolli abiyyi ka dhiiraa dhaabbatee lolu ka wayyaanetti irraa xumuraa jedhu sigale jenneetitti iyyinee dadhabnee jechuudha arra deema arraabi jeengaa ganaa arraabi gaa deemimma amma ganaa hanga gabbaatee ibsa baaftee wanni eeltiraan jenne wanni ollaa keenyaan jenne dogoggoraa kijibninin akkasitti yaa'e sun dogoggoraa haga jettutti eeltiraan abadan jettee kunoo manguddummaa keeniyaatis ashafar jettee diddiga sigale namichaatu beeytaa muuzaa fi baaqulu kana gartee nama hatee dhufe beeyta qaallichi mancaa qabatee itti dhufe abbaan ooyiruu hoggii qabatee itti dhufu hattuun hundi jaba baafte hoggii hattuun hundi jaba baaftu yaa obboleessa keenya mancaa kana mataan irraa murinii jedhaniin hayyee dhiifamaan isinii godhaa waaniin anjuu godhaa jeen mee wanni nun jettu maali jennaan atiis ka muuza hate hudduu keeyseef kaayii jeen muuza kana ati ka baaqulate baaqul kana adda baqaysiitii baqaqaasaa dheertuu taneef keessa kaayii jeen kana ka muuzaa kun akka qabee kooflee jaansii gale maaliif kofaltamoo jeen yaa wakiyya kun qalla akkaan godhinumaan godha anka baaqulu kanan beeku kijibni shimallisilleen gartee shimallisilleen kijiba namaa kijibinaan jee anduraan uumaa keeysan jiru awwadalaani beeytanii jeellee gartee kijiba saasan shimallis akka godhinuma godha ankee kanaan hin beeyne yaa sheeyxaanticha keenya sheeyxaanticha dhiiga namaa dhugu sigale sheeyxaanticha keenya ankee kana akka ati godhuu teessu akka ati itti albaatii dila albaatee addunyaa guutuu ajeesite kanatti arraabdee fixuu teessu ankanaan na yaachisu jira ankanaan na yaachisu yaa gammadaa wallahi ilmaan oromoo yeroo hunda namni dhugaa oromoo qabu wallahi billahi nuti gaafa dheengaddaati dhuguma oromootiin namicha kana deeggaruu ture dhuguma oromoo saniin nu milkeessee jechuudha ittillee milkooyne yees itti milkooyne itti cabsine wayyaaneen no matter what diina oromooti oromoo jabaa oromoo meeqa gartee zeero deebiftee wayyaaneen caccabuun sun nuu faayidaadha ibin jaawarii fi marroo fillee faayidaadha jechuudha muuzni qallaa kan sigale muuzni qallaa san kan namichiif kaa'u ka'e sigala wayyaaneen caccabuun oromoof gaariidha yes wanni hundi daaraa ta'uun oromoof gaariidha diinnan oromoo hundi caccabuun amma jaawarii fi marroof mootummaan itti aantu gana karaa laafa deemanii jechuudha wayyaaneen osoo qabeenya fuute saniin kuttee nuuf gaarii miti qabsoo oromoof gaarii miti jechuudha sigale san gaafas itti milkooyne yes itti milkooyne jechuudha garuu gaamma tana
inni gartee wanni inni godheef yaa'ii haaseetiin ummata diggisiisee galaan hojii mazmuurii tana gartee mazmuurii jechuun akka gartee wanti keessa buufteetuma farankaa lama keessa buuftee qalaw goota sigalee mazmuurii tana gartee galaanoo jechisiisee farshootti naqeeti maallaqatti kennee sigalee galaanoo jechisiisee oromoon tun shorti mimmoorii qabdi gartee oromoo tana dhumaatii isii buqqaatii isii rakkina isii kana hunda irraanfachiisee hay gartee rakkina si fide galaana dhabuudha ka gartee jiree nageenya si dhorke galaana dhabuudha ji'eetiin gartee oromoo tana ibiddan naqa ji'eetiin inni laal lafa dhiituu ture jechuudha dubbiin akkas hin taane oromoon shorti mimmoorii hin qabdu namni akka oromoo waa yaadatu hin jiru namni akka oromoo waa beekulleen hin jiru garuu oromoon miskiina reefa nama fi kana sagal gara gaggalchanii jettee mammaa isaa qabdi nama kiyya jetteen kana dafteen tuftu gaafa tufte immoo yoo ati warqii taatellee deebitee sin fuutu oromoon abiyyi ahmad osoo warqii lafa afee fi abiyyi tufamee jira oromoo keessa warri ilma oromooti mootummaa oromooti maarree oromooti akka fedhe haa ta'u maarreetu gartee ilma oromootu aangorra jira warri jettan wallaahi billaahi osoo warqii lafa afee fi oromoon jala yaatee kadhattee dadhabde hayni oromoon maas isa numa salphisaa numa xiqqeessa guyyuma guyyarraan inni xiqqaachaa deema guyyuma guyyarraan inni salphachaa deema guyyuma guyyarraa warri isa mormu guddachaa deema inni kanuma wali galaa deema amma gaa nuti kan barbaannu akka tiim qabrichatti wanni nuti si gaafannu galaana diimaa ummanni keenya gartee gatiitti kafale Somalilaandi ijoolleen teenyatti dhumte itti qalamte itti rakkatte sigale ollaa keenyaa wajji diplomaasiin keenya itti zeeroo ta'e san galaanni sun nuu deebuu qabaadha gaafiin teenya asab nuu deebisuu qabdaadha sigale ati dhiiraami ati jabaami asab abadan nuu deebuu qabaadha akka gaafii ummata Itoophiyaatti wanni nuti si gaafannu tanaa kijibaan dheengaddaan gaafa inni dirree dhawaajuu garte ajandaa asab dhiisuu deema gaafaan isiniin jiru waan hin quba qaburraa inni isiniin jechuu jira amma eeltiraan guutuu dhiifama nu gaafatu qaba akkuma paarlaamarra bahee lallabeessan paarlaamarra bahee wanni nuti jenne sun misteeka baharri keenya jechuun misteeka badiidha wanni godhame sun badiidha je'eekka inni dhiifama gaafatu keenyatti himtee jirti saniin ala wal dhiisuun hin jirtu jettee jirti abiyyi caalaan maas wayyaanee fi isaayyaasiitu lola barbaadu jira jechuudha keessattuu wayyaaneen faan lola barbaadu jirti maaliif ji wayyaaneen gartee hagayoom itti cufamtee akkanatti teessi san gubbarraa wayyaaneen maas akkasitti hulaatti cufee if baraaruuf lolti jechuudha isaa jala deemee rakkisu jira jechuudha isii adda diigee paartii isii irraa diigee kaanulaatti cufee ummata rakkisee dhukkubaan gartee dawaan erguufi gaazan erguufi maal namni hoggii gartee rakkatee baheessi dhoohaa jechuudha wayyaaneen dirqamaatu gartee itti naqaa jechuudha waraana dila akkasillee injiftee hidhachiiftisa dalagaatti baaftuun qabdu saniifuu waraana kana gartee kara qawwe hidhachiifteeti kara lolaa qaqqaceelchuu qophii xumurtee jirti kanaaf oromoon sigale kanaaf oromoon wanni godhuu qabdan wanni beekuu qabdan humurki kee waba wajjiin hayyoota keetii wajjiin dalaguun yeroon isaa ammaa jechuudha amma waan takka kaasan waan takkaan isinii himammaas dhageeffadha ajandaa kiyyattiin deema dhageeffadha sirritti amma qeeroo dargaggoota oromoo jedhanii waan takka jaarii hayluun sigale hayluun oofu jira jechuudha hayluun oofu jira jechuudha hayluu gonfaa jeneraal hayluu gonfaa mee dargaggoota qeeroo hoggii jaamu
qeeroo jechuun dargaggoota duruu malaal dubbiin isaanii badde qeeroo takkaa janiituma takkaa dargaggoota janiituma ittiin dhiisanii dhaabbata tokko dhaabbanni kun maal jedha sigale dhaabbanni kun maal jedha miidiyaan gartee bitame ka OMN fi injuu kunillee obboleeyyan lamaan idduu qawween haa dhaabbattu jee ajandaa oofu jiranii jira nagee buusu nagee lallabuun sun mallattoo teenya waan anilleen atilleen warri na daawwachuu jirtan kunilleen itti gammannu keessaa tokko waan deeggaramuu qabu waan jajjabeeffamuu qabu geeruu warra arra gartee naannorra haga aanaa waajjira banadhaa isin bakka bu'oota qeerooti jedhanii waajjira banuufi jiranii jira jechuudha sigale qeeroon goblaa abiyyi jala jaaramtu hin jirtu buleeyyan kiyya qeeroon kadiiga isa diinni qeeroo oromoo guddaan namicha kana namichi gartee qeeroo dhabamsiise qeeroo dheengadda gartee qabsaa'u turte taan bosona galchee taan qabri galchee taan biyya alatti osoo yaatu qurxummiidhaan dhabamtee abbaan qeeroo hundi osoon isa baqatu gartee Awurooppaa galee kakka gartee narraahimi lammaa magarsaa kun hundi qeeroo raayyaa ittisa keenyaati kajeedha aadatu hundi osoo baqatu Norway galee qeeroo akkasitti adda facaase ka qeeroo adda facaase ka maayindii qeeroo diige ka hamilee qeeroo caccabse ka gaafii qeeroo gartee gubee awwaale sheeyxaanticha kana sheeyxaanticha jalatti hayluu gonfaadhaa wanni inni nuu jaaru takkallee ni jirtu jechuudha ummanni oromoo gurra isin calabu warra gartee ijoollee dheengadda hidhamtee makalaayitti hidhamtee wayyaaneen dararamuu turtee fi sabboontota tokko beelawaa tokko walii qabaniiti akka qeeroo jaaramaadha mootummaan filmaata booda gartee if qulqulleessuu deema bakka hattuu tana isinii bu'a sigale bakka hattoota amma aangorra jiruu kana isin buufna filmaata booda sigale gartee saniifu isin wanni isin godhuu qabdan ijaaramaadha qeeroo teessan jaarradhaadha naannorraa haga gandatti waajjira jaarradhaa jedhanii oofu jiranii jechuudha ummata keenya qeeroon sheeyxaanin ujaaruun jiru nageenyi gartee ergamtuun sheeyxaanaan u lallabduun jiru qawween obboleessa idduu haa dhaabbattu jechuun waan sirriiti qawween obboleessa idduu haa dhaabbattu jechuun yaada eebbifamaan hay arra warra akkas juusaniif waajjira jaaru jira bar dhuguma warri sun warra sanii me'atiif gaafadhu taayyee dandaa maaliif hidhaa jira obboleeyyanii wal finnee wal balleeysinee gahee duutinuu iddoo haa dhaabbatu obboleeysa moohatu haganumaaf hidhaa jiraami haganumaaf ilmaan isaa ala facaaniimi haganumaaf ilmaan isaa mana qabalee bineensa jalatti mucaa nama sadii beemi sigale maal jee wanni biroo waboo injifachuun dandeenyu khawallolu jiru obboleeyyanii wal ajjeefne wal buqqifne wal gudeenne nu gayaa obboleeyyan idduu qawween haa dhaabbattu hagasitti qilintoo bu'eemi yaadadhu gaalaa lammaa sirra dhaabbadhu warri arra waajjira jaarrate kun garaagarummaan nageenya haa bu'u je'e taayyeenis nageenya haa bu'u je ni hidhame warri kunis qawwee obboleeyyan iddutti sagalee qawwee dhagahuun barbaannu je waajjira jaaramuu jiraaf dhageeffadha oromootiyyaan shawwadamina lammaffa Jaawar Mahammad itti gaafatamummaa fannootii fi tawabolleeniin fudhadhaa ijoollee tananiin dubbisaa onnee isaaniitiin beekaa wajjiin haasawaa anaa wajji haasawaa sigale baay'atallee naan baasinaa isin akkuma nagee buuftan qofa nu hayyamaa qaama sadaffaatiin marii dhugaadhaa ta siyaasaa gattaati mari'adhaa
anaatu itti gaafatama kaje kitaaba gurgurachuu dhorkanii keeniyaa hunda keessaan ariine